amalli isaaf hojii isaa barnoota sana hin fakkaanne jiraachuu danda'a. Ni jira moo hin jiru? Jira. Ati sana ta'uu hin qabdu. Waan baratte ta'uu qabda irraan ala barsiisaa yookaan leenjisaa sana ta'uu hin qabdu jechuudha. Ni jira moo hin jiru kun? Jira. Kanaaf barruu baratte, sagantaa siyaasaa baratte, tooftaa baratte hundaa yookaan immoo dambii fi naamusa waraana bilisummaa Oromoo waan baratte dachee kana irratti har'a eegalee Oromoo murteessuuf waan kakuu yookaan irbuu galtee an raawwadhus raawwachuu baadhus innis leenjisee raawwatus raawwachuu baadhus ati eeguu fi raawwachuun dirqama kee akka ta'e dagachuu hin qabdu jechuudha akkuma sila dubbanne. Kanaaf waan fafa qabsoo ta'e amala qabsoo ta'e yookaan waraanni as hin jirre kaleessa dheengada qeerroo taatee fi bobba'aa gaafa turte waan amala fafee duudhaaf aadaa Oromoo hin taane caatii yookaan sigaaraa yookaan timboo yookaan haraqee aadaa waraana bilisummaa Oromoolee kan hin taane waan barte kaleessa hojjetaa turte sana irbuun galte si gaafata waanta ta'eef yaadachuu qabda. Namni gibbii kana yookaan mooraa kana keessaa kana godhu yoo jiraate inni ofii isaatii irbuu gala itti gaafatama. Haata ofii keetii irbuu galteen itti gaafatamta. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo amma leenjaa jirtan waraana qubee jenereeshinii ta'uu keessan beektanii akka durba yookaan shamarran naqattee amma gaa'ela ishee xumurattutti yookaan abbaa manaa ishee bira amma geessutti sansakkaa durbummaa isheetii eeggattutti naamusa kabaja waraana bilisummaa Oromoo ta'uu keessanii eeggattanii hanga bilisummaatti yookaan hanga wareegamaatti yaadachuudhaafi eeguun dirqamaa jiru. Nuti waa lamaaf deemna. Tokko bilisoomuu yoo dhibemoo wareegamuudha. Kana lamaan keessatti seenaa qabsoo keessatti seenaa qabdu qabattee yoo wareegamte siidaan sirra dhaabbatu bara baraanii akkuma hangafoota qabsoo kanaan dura turanii qabsoo dabarsaa dhaala ammayyaa kennaa deema hanga Oromiyaan bilisoomtutti. Yoo bilisoomtes maqaan kee fi maqaan qabsoo kee maqaan abbaa kee maqaan haadha kee hiddati irraa dhalatte illee bara baraan ni yaadatama qabsoo sabaa keessatti jechuudha. Kanaaf haga jiraannu keessatti haga qabsoonnu keessatti waan barannee nurraa eegamu akka waraanaatti aadaaf safuu Oromoo nurraa eegamu nyaataaf dhugaatii keessatti amala adda addaa keessatti hawaasa keessa gaafa bobbaanu mudannoon garaa garaa jiraachuu danda'a. Namni si dogoggorsu jiraachuu danda'a. Jaarmiyaa irraa kaatee nama lamaa yoo deemte sadii yoo deemte deemi waraan turachuma. Nama lamaa yoo deemte jaarmiyaa irraa kaatee yakka hojjechuu dandeessa wanta ta'eef namni yoo wal bira jiraate jaalli yoo wal bira jiraate du'arraa wal oolchaa boojjamurraa wal oolchaa yakkarraa wal oolchaa toora qabsoo keessatti wal tiksa wanta ta'eef mudannoo hawaasa keessa gaafa sochootu yeroo hunda karaa nyaataaf dhugaatii karaa quunnamtii karaa namaa karaa hiriyaa yookaan karaa dhalaa yookaan karaa horii yookaan qabeenyaa sitti dhufu achuma dhaabattee itti yaaduun utuu deebiin kennin utuu hin dhuunfatin utuu tarkaanfii hin fudhatin achuma dhaabattee na ilaallatamoo na ilaallatu sirna moo sirna miti naamusa moo naamusa miti ajaja moo ajaja miti narraa barbaadama moo narraan barbaadamu jettee itti yaaddee deebii waan sanaa deebisuun dirqamaa jechuudha. Kanaaf amma sirrani isiniif deebi'a. Kanuma bira jira. Nuu waraana qaxanaa kanaa utuu hin taane waraana bilisummaa Oromoo guutummaa Oromiyaa keessatti diina kolaasee injifannoo saba isaatii argamsiisudha. Waraanarraa waraanatti baduun waan isin ilaallamne ergama sitti hin kennamne keessa seenuun amala fafee fedha irratti hundaa'e keessatti kufuun akka isin ilaallanne beektee akkan sira jedhee akka durba naqataa guyyaan gaa'ela isheetii xumuramutti of eeggattutti hanga bilisummaatti yookaan guyyaa waaqisii kenne sirbaa fudhatutti sansakkaa namummaa kee yookaan waraana bilisummaa Oromoo ta'uu keetii eeggachuu qabdaa jechuudha. Asii gaafa ol baatu tokko raafuu fidee tokko immoo cooma fidee tokko immoo araqee fidee tokko immoo bishaan fidee tokko immoo bareedaan tokko fokkisaan tokko xinnaa hiriyaan tokko guddaan akkuma sila tuke
Wan hedduun gara kee dhufuu danda'a. Gaafa sana dhaabbattee maal akka gara kee dhufe beekuun dirqama. Waraana bilisummaa Oromootti waa sadii dhufa. Waa meeqan jedhu? Sadii. Inni tokko jaalala dhugaasirraa waan qabuuf gara kee dhufa. Inni kam? Inni tokko. Inni lammaffaan immoo si sodaateetu diinummaa of keessatti qabatee gara kee dhufa yookaan waasii kenna. Inni sadaffaanoo diinummaa yookaan si balleessuudhaaf gara kee dhufa. Kun jireenya guyya guyyaa keessatti waan hawaasa keessa deddeeminu keessatti si mudatudha waan ta'eef achuma dhaabbattee waan siif kennamus waan dubbatamus waan gara kee dhufus bitaaf mirga duraa booda keetti ganamaaf galgala halkaniif guyyaa waan sana. Kompeer gochuu yookaan immoo xiinxaluun dirqamaa jechuudha. Utuu ittiin seenin, utuu deebiin kennin, utuu hin sooratin, utuu wajjin hin jiraatin. Isinii galee jireenya guyya guyyaa keessatti guyya guyyaatti waa si mudachuu danda'a. Ana dhiisi, anarraa mudaa arguu dandeessa. Jaalwiirtuu dhiisi, waamii dhiisi, tokkichoo dhiisi, adamsaa dhiisi, amala adda addaa, amala fafa ta'e hunda keenyarraa arguu dandeessa. Inni sun siin gashu abbaa isaaf itti gaafatama natu itti gaafatama mala kootti ati kan kee itti gaafatamta waan ta'eef waraanni bilisummaa Oromoo naamusaa fi sansakkaadhaan beekamaa jechuudha. Qawwee miti naamusa fi sansakkaadhaan beekama. Waraana sabaati wanta ta'eef kanaaf jabaadhaa akkuma ta'ee sammuun kee qabsoo kanaaf misoomeera. Tooftaan lolaa saayinsii waraanaa toora waraana bilisummaa Oromoo ABO oboo qabatee jiru gonfattee waraana gahaa taatee waan ta'eef waraana gahaa ta'uu kee hojiidhaan mirkaneessuu danda'u qabdaa injifannoo.